بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد وبلين كينيا ورين سجلين تيني تنبرة جيسي أكما نتجمع نخنتي بغنو جمدن جمتشون تيني تون بكما جرتني تسناك قبضنا ميو قتك سندنو الحمد لله رب العالمين وبليس خينيا مرتكوتو شهادة قبته جرا إسلام ما خيس الدبي جرا دعوة سار ربين إساف حديثه أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله بوليس خينيا جماعة أمنتا إسا أمنتا دلوتا أمنتا إسلام ما أمنتا حقا أمنتا دعاء أمنتا دعوة تكلين كيسين جرا سنتي deebi'ee jira baga gammannee baga gammaddanii isiniin jechuu barbaanna. Gammachuu guddaan nu dhagahama baga gammanne baga gammaddan buleessi keenya akkuma ustaasin jedhan alhamdulillah kulli bani aadan khataa wa khayrul khataa'iina at-tawwaabuuna dogoggore at-tawbatu tajubbu maa qablaha jenna gammanne innillee baga gammade isinillee baga gammaddanii alhamdulillah gara hundee aslii fitratallahi allati fatara an-naasa alayha isitti deebi'ee jira. الحمد لله رب العالمين. قالتوما الفادا اسم كل نوغنا مروان كان قبسويتيني ملكي كان رغون توكفا ور ميدياتي وني ندام اسنو يسوس انجديني مالي غرين كيسن كشهاده قبسيسن متمان كيسن والله العظيم اي بي تسن تغارا جيت تملكا جيت أولتني لفجلت تنما قطع أولتن الحمد لله بقى أمو إسلام ما ربي سنرة تنبوسيني نوتي يونا أكله وري مرتقو تونغرا كينا ديبي ايجتني جنا ما قلقلا هدرا قوتن انتهت القضيان تيسن يونا أكي قبله براسو قد عمله نوتي نما كينا نما إسلامك غرا كيسن اتفدن الربط تنكم الله أكبر تفضل. الحمد لله بقى ربيني داندي جلقبت ربين نغان سيديبسه الحمد لله بقى غمدي بقى غمنه مالي في وانت توكو نمتي ملتا نمتي فكيفما اندو غونغورا نمني رغدو غونغوري دروما قلبين كيسان بانه ميرا نمات الالچ نمات ياد نمات اديم سنمات كرارا نمكس ملي اني كيسان بانه جديو اما بك كي جلقبات شادا جدي ديبي جدي الحمد لله بقى ربين سيديبسه الحمد لله ربي كلني هاغو ما أنا وجه والقبته أمسي جبابان ور ميدياتي في دامو بربان خدرا نبي كينيا عليه الصلاة والسلام حديث خيستي كي يسروا ولا تعسروا بشروا ولا تنفروا إسلام ما ولر اللافسا ولر تنجبيسنا ولمبك أتشيسنا والجمتشيسا أجي نمني أرواني والبك أتشيسون أراتا والبك أتشيسا gochaa wal baqachiisa jechaa wal baqachiisa akkaataan illee wal baqachiisa gaafii nama gaafatu fi deebisu keessatti illee arraa keessaa miidiyaan humna guddoo ta'ee jira waa hundaafuu jechaafis humna guddaa gochaafis humna guddaa akkaataaf illee humna guddaa kanaaf onni isiniin jennu ulamaa'inis du'aatininis warri amantaa islaamaatiif xabaqaa taatan hundi jecha keessa eeggadhaa arrabni lafeen qabu malee lafee nama cabsaa gocha keessa eeggadhaa akkaataatti dubbatan namni waan dubbatu akkaataatti dubbatu yeroo dubbatu maaliif akka dubbatu waa hundaa adda baafatee dubbachuu qaba arraanni kun nabiin alayhi salaatu wassalaam bakka fagoo nama geessaa jaan baharraa dhihan nama mucaachisa dhiharraa baan nama mucaachisa kanaaf islaamummaarraa dogoggoranii bahuun obboleessa keenya qofa irratti hin baane isa duraas seenaa keessatti seenaa dubbisaa laalaa hedduu dabre fakkeenyaaf Abdullah bin Abi Sarhi namni jaaniin gaafa makkarraa Madiina godaanan cinquma Madiinaa keessa jirtu rakkoolee takka takkarraa amantaa gallakkisee makka deebi'ee gaafa nabii rabbi alayhi salaatu wassalaam makka cabsee fatii ogguu dhaqu Usmaan ibn Affaan manguddummaa harma wajjinuu gadi obboleeyyanii manguddummaa harka qabatee fidee islaamummaa deebi'ee islaamummaan isaa tolee boodarra gaafa Usmaan khaliifaa rasuulaa ta'ee biyya bulchu Masri amiira Masrii ture. Abdullah bin Abi Sarhi sun jechu murtiguutoo fillee san kajeella lammaffaa seenaa takka takka isinii kaafna Ash'as ibn Qays jaanii namni tokko akka seenaa keessa jirutti gaafa nabiin alayhi salaatu wassalaam yiduu
du'a nabii irratti namni hedduun islaamummaa irraa deebi'e. Inninis hireen sun dogoggorri sun isa mudatee waan isa wal fakkaatee wajjin wal qabatee islaamummaa gadhiise. Nabiin akkamitti du'a jee nama hedduu islaamummaa gadhiise. Nabiin akkamitti du'a? Yaani nabi bar rabbii miti ergamaan rabbiiti ilma namaati gaafa inni du'u jechuudha. Booda lola Khalid ibn al-Walid keessatti islaamummaa deebi'ee islaamummaan isaa toltee fathii qabsaawaa islaamaa ta'ee fathiilee islaamaa hedduu keessatti hirmaate. Kanaafuu wanni isiniin jennu arrabuu obboleessi keenya murtii guutoo islaamummaan arra inni itti deebi'etu waan amma dura dalage hunda rabbiin sababa kanaan dhiiseef. Hadiisa keessa wanni jiru nabiin rabbi alayhi salaatu wasalaam islaamummaan waan achiin duraa hunda ni jiisiti jechi wanni jiganii hafti. Wanni takka illee keessatti jirtu akka guyyaa haati isaa isa deesee deebi'ee jira. Obboleessi keenya rabbi sabaata haa kennuu fi isinillee sabaata rabbi isiniif haa kennu. Wanni isiniin jennu warra gammaddanii baga gammaddan warri rifattanilleen akkuma rifattan sanitti islaamummaan tatti deebi'anii malee tarraa deebi'anii miti isiniin jenna galatooma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. وبلين كينيا ورين سجلين تينيتون برجيسي. أكما نتجمع نخنتي بغنو جمدن. جمدشون تينيتون بكما جرتني تسناقك عبدنا ميو قتك سندنو الحمد لله رب العالمين. وبليس خينيا مرتكوتو شهادة أبتي جرا إسلام ما خيسد ديبي جرا دعو جرسا ربين إساف حديثو. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. بوليس خينيا جماعة أمانتا إسا أمانتا دلوتا أمانتا إسلام ما أمانتا حقا أمانتا دوغا أمانتا دوغوري تكلين كيسن جرسنتي بيجي بغا غمنه بغا غمدني سنيجچو بربانا. Gammachuu guddaan nu dhagahama baga gammanne baga gammaddan obboleessi keenya akkuma ustaasni jedhan alhamdulillah kulli bani aadan khataa wa khayru khataa'iina at-tawwaabuuna dogoggore at-tawbatu tajubbu maa qablaha jenna gammanne innillee baga gammade isinillee baga gammaddanii alhamdulillah gara hundee aslii fitratallahi allati fatara an-naasa alayha isitti deebi'ee jira alhamdulillah rabbil aalamiin jedha. Galatooma ulfaadhaa. Isin kulliinuu ganamarraa waan kana qabsooytanii milkii kanarra gahuun tokkoffaa warra miidiyaati wanni nu dhaamnu isinuu Yesuus hin jedhini malee gariin keessan ka shahaadaa qabsiisan matammaan keessan wallaahi dhaafin eebii teessan tagaara geettu tamalkaa geettu awwaaltanii lafa jalatti tanamaa qotaa ooltan alhamdulillah baga ammoo islaamummaa rabbi isinirratti hin buusini nuti yoonaa achillee warri murtii guutoon gara keenya deebi'ee jettanii ganamaa galgala hadraa gootan intahatil qadiyyaan teessan yoona achi qabalee biraa soqadhaa malee nuti nama keenya nama islaama ka gara keessan itti fiddan irribatti hin qabnu. Allahu akbar. Tafaddal. Alhamdulillah baga rabbiin daandii jalqabatti rabbiin nagaan si deebise. Alhamdulillah baga gammaddee baga gammanne maaliifi wanti tokko tokko namatti mul'ata namatti fakkeeffama indo gongora namni erga dogongore duruma qalbiin keessaan baane miira namaattu ilaalcha namaattu yaada namaattu adeemsa namaattu kararraa namakse malee ani keessaan baane jedheeyyuu ammaa bakka kiyya jalqabaatti shaadaa jedhe deebi'e jedhe alhamdulillah baga rabbiin si deebise alhamdulillah rabbiif galanni haa gahu. Mahana wajji wal qabatee dhaamsi gabaabaan warra miidiyaatiif dhaamuu barbaannu. Kaduraa nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam hadiisa keessatti kijee yassiruu walaa tu'assiruu bashiruu walaa tunafiruu islaamummaa walirra laaffisaa walirratti hin jabeessinaa walin baqachiisinaa wal gammachiisaa je namni arra wanni wal baqachiisuun arraataa wal baqachiisa gochaa wal baqachiisa jechaa wal baqachiisa akkaataan illee wal baqachiisa gaafii nama gaafatuu fi deebii deebisu keessatti illee arraa keessaa'uu miidiyaan humna guddoo ta'ee jira waa hundaafuu jechaafis humna guddaa gochaafis humna guddaa akkaataaf illee humna guddaa kanaaf wanni isiniin jennu ulamaa'inis du'aatininis warri amantaa islaamaatiif xabaqaa taatan hundi jecha keessa deeggadhaa arrabni lafeen qabu malee lafee nama cabsaa
gocha keessan eeggadhaa akkaataatti dubbattan namni waan dubbatu akkaataatti dubbatu yeroo dubbatu maaliif akka dubbatu waa hundaa'u adda baafatee dubbachuu qaba. Arraanni kun nabiin alayhi salaatu wassalaam bakka fagoo nama geessaa jedhan baharraa dhihan nama mucaachisa dhiharraa baan nama mucaachisa. Kanaaf islaamummaarraa dogoggoranii bahuun obboleessa keenya qofa irratti hin baane isa duraas seenaa keessa seenaa dubbisaa laalaa hedduu dabre. Fakkeenyaaf Abdullah bin Abi Sarhi namni jaaniin gaafa Makkarraa Madiina godaanan cinquma Madiinaa keessa jirtu rakkoolee takka takkarraa amantaa gallakkisee Makka deebi'ee gaafa Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam Makka cabsee fatii ogguu dhaqu Usmaan ibn Affaan manguddummaa harma wajjinuu gadi obboleeyyanii manguddummaa harka qabatee fidee islaamummaa deebi'ee islaamummaan isaa tolee boodarra gaafa Usmaan khaliifaa rasuulaa ta'ee biyya bulchu Masri amiira Masrii ture Abdullah ibn Abi Sarhi sun jechuudha. Murtii guutuuf illee san kajeellaa lammaffaa seenaa takka takka isinii kaafnaa Ash'as ibn Qays jaanii namni tokko akka seenaa keessa jirutti gaafa Nabiin alayhi salaatu wassalaam du'a nabii irratti namni hedduun islaamummaa irraa deebi'e. Inninis hireen sun dogoggorri sun isa mudatee waan isa wal fakkaatee wajjin wal qabatee islaamummaa gadhiise. Nabiin akkamitti du'a jee nama hedduu islaamummaa gadhiise. Nabiin akkamitti du'a jaanii nabi bar rabbii miti ergamaan rabbiiti ilma namaati gaafa inni du'u jechuudha. Booda lola Khalid ibn al-Walid keessatti islaam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ar'a bakka ajaa'ibaa jirra. Nama taarika qabu bira jirra. Nuti bakka shokolaataa akka hin deemne hin beeytanii. Nama taarika qabu faa bira malee. Joorjiin namni hin beeyne hin jiru. Osoo biyya tana hin ta'ini muslima bakka biraa ta'e yoona samaawaatatti dabarse ni beeyna. Nuti haga dandeettii teennaatiin ammoo ziyaarree hamilee itti godhuun baay'ee nutti tola. Dalagaan isaa ammoo Rabbi biratti haa dubbatamtu malee namni biratti hin dubbatamtu. Namni akkaataa itti walii dubbatu qaba. Joorji Abu Musaabillee si ziyaaree kunoo si bira dhufee jira. Mee gaafima takkatti gabaabsineetuma taan haasoyne iyyuu maaltu waan sanitti kaase fila wayita san kunoo dubartii fi dhiirri walitti duudee jira. Wayita san keessatti namni waan fiqirii kana sirba baay'inaan jechuudha. Dubartii gammachiisuuf maaltu waan sanitti kaasime? Wanti waan sirna kaase beekamaadha kun waan nama gaafachiisullee miti. Namummaadha. Lammaffaa ammoo diiniin kiyyallee na ajaja. Akkana yeroo ammaa miti iyyuu kan yaade akkanallee taa'ee yaadne kun waan xiqqaanaaf waan salphaa. Yeroo hunda hin godha jedhee waan yaadu tokko haga danda'u kanuma akkatti godhuuf yaalee san godhe akkanallee taa'ee yaadne akkanallee irraa gammaddan jedhee yaadne baay'ee ulfaadha isinillee galatuma. Walla akkaataa itti wassafnu hin qabnu. Amma boolitti dhufnee dubbifnee bakkuma inni jirutti har'a bor dhufna jennee baay'ee hawwii qabna. Amma nuti ummanni Oromoo kun kaasatan ummanni sikkoomantu kabajaa qaba. Ati kabajaa teenna nutti illee tuffattu dhageessitti hima. Kanaa ol haqa godhattaa liksiisiin BMW harka godhattaa silaa akka biyya tana waamsifteetti akka qanaa Aljaziiraa qanaa intarnaashinaala addunyaa seenteetti silaa kun Itoophiyaan islaamni bahee Joorji jechuu qaba. Walaakin namni bakka maslahaa ofii malee waa dubbachuu hin danda'u. Uffata nurraa qabdaa akkasii koomandootti. Oma danda'e tayfiin aguma maaliitiin dorrobdin jedhaniif rabbiin kennallee anzala mina samaa'i maa'an fasaalat awdiyatun biqadarihaa jedha. Abboo ulfinna qabnaa mimee ulfinna nuufita abboo. Karaa ola akka godhatta. Rabbi ammallee olti haa fuudhu. Taanki wallaahi. Wallahi akka waan wannaa wayii argeeti nu jiraadhu wallahi. Taanki wallahi nu jiraadhu ulfaadhu. Kana yoon jabeessin kamuun jabeessitan. Kana yoon jabeessin kamuun jabeessitan. Nuu gala kun jechuudha. Ani yeroo hedduu dhufasii ziyaara jedhee baay'ee gammachuu qaba. Rabbi sirraa haa gammadu nuu olitti. Sajjaltee jirta taarika Itoophiyaa. Rabbi biratti right. Salaamu alaikum. Ulfaadhaa isiniin jenna. Namoonni hedduun itti dhiyaatanii jajjabeessuu Joorji maddii dhaabachuun
akkana weellistoota shamarumaaf dhiira walitti naqxee jettuu miti kana barbaannu lahu hadaara lahu saqaafa lahu mabda lahu istiraatiijii lahu waa baay'ee keessatti agarra taan ammoo da'waa keessaan itti goona assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.